Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoon Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoon Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoon Ameen. Kabajamtoonni fi jaallatamtoonni maatii Waaqayyoo, Waaqayyo kan jaallattan, Waaqayyo gooftaan hanga du'aatti kan isin jaallatu, ijoollee haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamii, jaallattoonni ergamoota qulqulloota toloota Waaqayyoo, maqaa Waaqayyootiin akkam ooltanii, akkam turtanii, akkam sa'a kana geessan. Amiin. Galatoomuun amala isaa kan ta'e maqaan Waaqa keenyaa yeroo hundumayyuu kan galatoomee fi kan kabajame ol ol kan jedhanuuf yaa ta'u. Baga ayyaanota guyyaa har'aa waggaa fi ji'aan kabajamanii oolaniitiin siin ga'e, baga walumaan nu ga'een siin jechuu jaalladha. Akkasuma baga guyyaa qulqulleettii Dubroo Maariyaamii ayyaana ji'aan kabajame ooluutiin isin ga'ee, eebbii fi kadhannaan haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamii araarsummaan ishee hunduma keenya waliin yaa ta'u. Amiin. Mee har'a anis beekee osoo hin ta'in eebba argachuutiif walaloo gabaabduu, baay'ee gabaabduu taate tokko waa'ee haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamii qabadhee isiniif dhufeen jira. Warri maatii koo naaf hin taane subscribe gochuutiin maatii akka naaf taatan kabajaan isin gaafadha. Warri maatii naaf taatan subscribe, comment, share gochuutiin akkana jajjabeessitan isiniin jedha. Kallattumaan gara walaloo koottiin ce'aa, obsaan na caqasaa hanga dhumaatti. Haadha koo. Haadha koo siin jedhaa, ani sin waammadhaa, haadha akka keetii eessattan argadhaa? Gara laafettii koo maaltu siin qixxaata? Gara laafettii koo maaltu siin qixxaata? Sin leellisa durbee akka abboota kootii, ati dhugaa sidha gaafa gadda kootii. Maqaa kee yoon faarsee soora lubbuu kootii, haadha koo yoon jedhe naaf guuta hir'uun koo, haadha koo yoon jedhe naaf guuta hir'uun koo. Si waammadheen quufuu ani yaa haadha koo, Maariyaam, Maariyaam, naaf kottu gara koo. Ani sin waammadhaa haadha guyyaa rakkoo, narraa haddan ba'in maaloo yaa haadha koo, narraa haddan ba'in maaloo yaa haadha koo. Narraa haddan ba'inii Maariyaam haadha koo, kan darbee ni ga'a barri boo'icha koo. Waan baay'ee naaf gootee argeera oolmaa kee, dhagaa'uuf dubbachuu nan fedha waa'ee kee. Maaf na jalaa tuqxuu durbee Maariyaamii, isheen haadha kooti, isheen haadha kooti osoo hubattanii. Hiyyeessa hin jettu, dureessan filattu, isheen nama hundaa ija tokkoon laaltu, ishee nama hundaa ija tokkoon laaltu. Hin dhokatu dhugaan, durbeen nuuf kadhatti galgalaaf ganamaa Waaqayyo duratti. Maqaa kee yoonan faarsee maaltu natti hir'ata? Eebba ilma keetu mana kiyya guuta, anis dabalee dabalee kanaafan faarfadha, anis dabalee dabalee kanaafan faarfadha. ምክንያት ስላለኝ ነው የምዘምርልሽ፣ ምክንያት ስላለኝ ነው ቅኔ የምቀኝልሽ። አሁንም ይብዛልኝ ፍቅርሽ፣ አሁንም ይብዛልኝ ፍቅርሽ፣ ከዚህ በላይ እንዳመሰግንሽ። Haadha koo, haadha koo warri siin jedhanii gammachuun jiraatu maqaa kee waamanii. Warri si hin beekne egaanii badanii, guyyaa gaafa dhumaa eenyu wabiin isaanii? Guyyaan gaafa dhumaa eenyu wabiin isaanii? Durbee, jaalalli kee keessa kootti baqee, kana jedhee ibsuuf jechi natti hir'atee, jecha gabaabduudhaan ati anaaf addaa. Warra si hin jaalanneef isaanittan himaa, warra si hin beekneef kunoo ittan himaa. Nagaa kooti durbee, kan akka kee eenyu? Mana ati jirtu gaddi tokko hin jiru jedheen si faarfadhaa. Dafiitii naa koottu, garaa hin jabaattu gara kootti, gara laafettii koo, garaa hin jabaattu gara laafettii koo. Gaariitti jijjiiri koo gara koo, atiin dandeessaa hundaa giftii koo, gammachuu taasisimee gadda koo, boo'eensi kadhaa Maariyaam haadha koo. Gaariitti jijjiiri koo gara koo, atiin dandeessaa hundaa giftii koo, gammachuu taasisimee gadda koo, boo'eensi kadhaa Maariyaam haadha koo. Galanni Waaqayyoof, galanni haadha isaa qulqulleettii Dubroo Maariyaamiif, galanni fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif yeroo hundumayyuu bara hanga biraatti haa ta'u. Amiin.